active incomeetti amana uummanni barate kun. Kanaafi gaafa abbaan qabeenyaa tokko hojii akkasiitiif si barbaada jedhee na gaafatu ogummaa kootiif. Ani barsiisaadha amma ogummaa kootiif na barbaada yoo inni ta'e maal jedheen gaafadhaani meeqa naa kaffaltan jedha. Abbaa qabeenyaa sanaa wajjin boondii uumuun, abbaa qabeenyaa sanaa wajjin neetworkii uumuun akka waan gatii qabuutti ni ilaaluu jechuudha. Maaliif qalbii koo keessa active income kan jedhu sana jira. Robert Kiyosaki cash flow quadrant kan jedhu. Cash flow quadrant kan jedhu dubbisaa. Uummanni addunyaa kana persentii 95 kan ta'u yookaan qaxaramee yookaan of qaxaree jiraataa jedha. Persentii 5 kan taatu immoo bizinesa hojjetti yookaan hojii investimentiitti bobbaateerti jedha. Persentii 5 kan ta'u addunyaa guutuu kanarraa bizinesa hojjetti. Persentii 95 immoo warra bizinesii hojjetuuf qaxarameeti kan inni jiraatu. Warri qaxaramanii yookaan of qaxaranii jiraatan kun active incomeedhaaf hojjetudha. Yeroo hunda qarshiidhaaf hojjetu. Meeqan argadha jedhaa hojjetu. Warri bizinesa hojjetan kun immoo siistema hojjetu, siistema diriirsu, passive incomeedhaaf hojjetu. Isinii galee egaa Robert Kiyosaki maal jedhaa warri persentii 95 kun qarshiidhaaf hojjetu jedha. Hojiin isaanii yeroo hunda active incomeedha. Kanaafi meeqa naa kaffaltaadhaan sitti jalqabu jechuudha. Warri persentii 5 sun immoo siistemaaf hojjetu malee qarshiidhaan miti kan isaan hojjetan. Akka jechuun passive incomeedha kan isaan argatan. Warri persentii 95 kun qarshii mana baankii kaa'atu jedha. Warri persentii 5 kun immoo qarshii mana baankii kaa'ame sana liqeeffataniitu bizinesii ittiin hojjetu jedha. Warri persentii 5 kun yookaan warri business owners ta'an kun maal jedhu system building ishee jettu kana gadi diiganiiti jecha systemii jettu kana yeroo hiikan SYS kana save yourself jedhu jechuun ofii kee kunuunsiisiin jedhu. Akka jechuun qotee bulaa keenya ilaalaa harki isaanii ciccitee jira. Warra hojii humnaa hojjetan ilaalaa fuulli isaanii waan amma jarri sun jiruu isaanii hunda miidhaniitu hojii itti bobba'an sana ammoo hojjetu miti harki isaanii luqqa'ee maal jedhanii. Warri persentii 5 sun garuu isa sana keessan galan nyaata bareedduu nyaatu, hirriba gaarii rafuu, bakka nama gammachiisu jiraatu. Ammasiin kana maa jettanii naa deebisuu dandeessu birrii qaba kaa. Nami sun birrii qaba bar kanaaf akka godhanaan jechuu dandeessu. Garuu dubbiin ilaalcharraa jalqaba. Ilaalcharraa jalqaba. Yeroon akka hidhee dubbadhu mi'ati immoo maal qabda kan naan jedhaa jiru jira yoona taa'e. Amma sila tokko bizinesii hojjechuudhaaf ilaalcha keenya jijjiiruu akka qabnu maal jedhee yeroon barreessu dhufeetu na abashaqa namichatu karaa 99 ittiin birriin argamu jedhee kitaaba barreesse waan ittiin kitaaba maxxansu dhabee immoo nama kadhatee jedheetu amma ana abashaqa min akka yaada isaatti. Ani waa'ee bizinesii isinitti haasa'uudhaaf bizinesiin hojjechaa jiru dhaqee waraabee isinitti agarsiisuun qabaa. Waa'ee birrii isinitti haasa'uudhaaf birriin tuulladhee lafaa qabu viidiyoo hojjedhee agarsiisuun qaba akka isaan yaadanitti. Kana jechuun ofii kee fayyadamteetta akka jechuuti. Ani fayyadameera waaqayyoof haa galatu. Yoo xiqqaate ijoollee koo jiraachisuu nan danda'a. Gaafan akka jedhu immoo ijoollee keenya jiraachisuu dadhabne jechuu danda'a tokko immoo. Maaliif negeetiivii yaada namni keenya maaliif akka ta'e hin beeku qalbiinsaa negeetiiviidhuma. Warri persentii 5 dhibbatti persentii 5 warri taate kun baay'inni ishee warri bizinesii hojjetu jechuudha. SYS kan jettu sana siistemii keessaa maal jedhanii hiiku? SYS ishee jettu sana maal jedhanii hiiku? Save yourself jedhanii hiiku. S'in saveidha, Y'in yuuriidha, S'in selfiidha. Save yourself jedhanii hiiku jechuudha. Jiruu ilma namaa keessaa hojiin baay'ee danatu qalbii namaa irratti, saayikoloojii irratti, fiizikaalii namaa irratti, jireenya namaa irratti dhiibbaa gochuu danda'a. Kanaafuu dursa ofii kee oolchi. Ati hojjettee biyya jijjiiruuf yookaan of jijjiiruuf deemuu dura ati jiraachuu qabdaadha wanti sun. Ati jiraachuu qabdaadha wanti sun. Inni lammaffaan T itti ittaana miti maal jedhaniiti kan isaanii hiikanii T sana use others time jedhu yeroo nama biraatti fayyadamii jedhu.
Maalitti fayyadamii yeroo nama biraatti fayyadami. Akka jechuun maa inni ofii kee silaa sa'aatii 8 hojjetta nama 8 sa'aatii 3 hojjechiisi. Guyyaatti silaa sa'aatii 8 hojjettu sa'aatii 24 guyyaa tokkotti hojjetatte jechuudha. Yeroo namaatti fayyadamta. Maaliif? Hundiyyuu qaxaramuu barbaada. Amma utuun beeksisa baasee namoonni qaxaramtan birrii amma kanaan ji'atti jedhee nama meeqa dhufee galmaa jettanii yaaddu. Maal barbaada? Active income kan jennu salary barbaada. Kanaaf use others time jechuun yeroo gurgurattaati isaanitti isaan immoo yeroo sirraa bitu. Ittaanee iitu jira miti. Use others effort jedhu. Dadhabbii nama biraa, dhamaatii nama biraa bitadhuuti itti fayyadamii jedha ofii keetii. Akka jechuun maa ati dhamaatee waggaa 15 waggaa 17 baratteetu maastirsii qabatte. Inni garuu kutaa tokko yuutuun baratiin qarshiuma isaatiin si bitee effortii keetti fayyadamaa jechuudha. Dadhabbii keetti fayyadama. Isheen dhumaan emmiidha. Kanatu nama ajaa'iba hundarra. Emmiidha miti isheen siistem. Emmiidha miti isheen dhumaa. Isheen nama ajaa'ibdi baay'ee. Qarshii nama biraatti fayyadamii jedha. Use others money. Qarshii nama biraatti fayyadami. Akka jechuun maa jechuudha? Namichi of eeguuf jedhee birrii baankii kaa'a. Ati immoo baankiidha namichi birrii baankii irraa liqeeffadhu itti fayyadamiidha waan biraa miti. Yeroo nuti waan hunda walitti qabannu persentiin 95 kun birrii 10,000 baankiidhaan dhabu'ama. Akka jechuun uummata miliyoona 100 fi 20 keessaa miliyoonii 108 10,000 baankii yoo kaa'e baankii keessa birrii doolaara meeqa jira jettanii yaaddu? Doolaara amma sana abbootii qabeenyaatu qeeffatee itti fayyadamaa jechuudha. Maasikaan laayifii jiraatu miti manni isaanii bareedaadha. Konkolaataa bareedduu qabatu kanuma dhaqanii agarsiisanii baankii irraa miliyoona 500 fudhatu. Amma immoo dhaqanii isaan warshaa uumaniitu warshaa wayii dhaabu waggaa 5 fi kaffaltii sana kaffalu numma warshaa sanatti dhannee namni ammas qaxaramnee jiraannaa jechuudha. Kanaaf warri active income barbaadnu kun jiru akkasii keessa jiraanna. Active income barbaadu walitti garuu passive incomeidhaaf hojjechuudha. Kanaaf immoo bizineesii hojjechuun barbaachisaadha. Dhugaadha bizineesii hojjechuun gaariidha. Garuu immoo ani birrii hin qabu maaliinan hojjedha naan jechuu dandeessa. Tiiktookii kanarra dhuftee maaliin teessa kaardii guuttattee miti. Ismaartifoonii qabda miti. Eeyyee amma wanti si hafu sa'aatii kee qofa fayyadamuudha. Ismaartifoonii qabda. Ismaartifoonii qabda. Achi hoo maal qabda? Interneetii qabda. Achi hoo maal qabda? Yeroo sa'aatii tokko yookaan sa'aatii 2 guyyaatti kottu na bira hojjedhu. Dhuguma siin jedha meebii ji'atti qarshii 7,000, 8,000, 9,000, 10,000 waan ta'e tokko argachuu dandeessa. Badaa guddaa ta'uu dhiisuu danda'a. Pilaatfoormii an amma siniin jedhu keessa garuu namni doolaara 7,000 ji'atti argatu jira. Isin agarsiisuu nan danda'a. Namni doolaara 7,000 ji'atti argatu jechaadha. Waggaa 3 hojjette mucaan kuni konkolaataa bitateeraatti mana bitateera har'allee guyyaa ji'atti doolaara 7,300 amma doolaara 8,000dha kan inni argatu. Tiiktookii kanarraa amma fedhe yoo sirbe namni doolaara 1,000 hojjeta yoo baay'ate 7,000 hojjechuu danda'u. Sinii galee Adoonaa immoo eenyu jettanii tiiktookeriin jabaanii dheengadduma dhufee ijoollee irraa fudhate sun. Saggat fammas jedhee ijoollee irraa fudhate ijoollee warra akka achi tasfaayee fa'i irraa fudhate miti. Mucaan sun guyyaa 60tti doolaara 1,000 hojjeteetu poosti godhate asirratti. Tiiktookii irraatti guyyaa 60tti doolaara 1,000. Pilaatfoormii sana irratti garuu mucaan nama siniin jedhu guyyaa 30 hojjeteetti doolaara 7,300 poosti godhe. Doolaara 1,000 doolaara 7,300 gidduu waan jiru. Kanaaf an lafa waci jiru birriin hin jiru. Egaa hojiin as keessatti hojjetamu maali? Barnoota barachuudha. Ilaa dhaggeeffadhaa. Aawutoo wanti isin hojjettan hin jiru. Aawutoo jechuun gargaarsa tokko malee oluma galtanii hammaartanii wanti baatan hin jiru. Deeggarsa isin barbaachisa. Waanuma 4 barattu. Waa'ee pilaatfoormii sanaa barattu. Ga'ee hojii namootaa achi keessa jiru barattu. Akkaataa itti nama gara pilaatfoormii sanaatti fiddan barattu. Inviteeshinii qaba wanni sun. Hojii tokko inviteeshinii achi keessa. Sadaffaa irratti nama afeeruudha yookaan inviteeshiniidha. Waa'ee sanaa barattu. Inni iyyuu siisteema mataasaa qaba. Cal jettee nama afeertee nama galchiteef bu'aan argattu achi. Barachuu qabda akkamitti nama akka afeertu. Siisteema mataasaa qaba malee callistee nama fiddeetti naquudhaan miti.
Inni biraan inni arfaffaan akkaataa itti siistema ijaaran barachuu barbaachisa. Siistematu ijaarama jechuudha. Galii guddaan kan argamu siistema ijaaruurraati jenna. Galii guddaan kan argamu siistema ijaaruurraati. Kanaafuu siistema immoo akkamitti ijaarraa, siistema akkamii haala akkamii keessatti siistema ijaarra maal kan jedhu sana sirriitti adda baastanii ilaaluu isin barbaachisa. Kanaaf mata duree kana arfan barattaa. Mata duree arfaffaa keessatti siistema ijaaruudha isiniin jedhe. Siistema ijaaruu keessa hojii lama jira. Nama akkamiin gara siistema keetiitti fidda waan jedhu by the way qarshii miti asitti kan barbaachisu. Qarshii qabaachuu miti wanti barbaachisu. Qarshii qabaachuu miti. Qarshii osoo hin taane nama qabaachuudha asitti kan barbaachisu. Nama kana immoo akkamiin nama wajjin hojjenna. Nama amala isaa akkamitti dandeenyee nama wajjin jiraannaa waan jedhu sana sirriitti gadi qabnee ilaaluu barbaachisaa. Suni barnootaan argama. Leenjii sana anatu kenna. Sa'aatii 3 hanga 4 leenjiidha galgala keessaa. Sa'aatii 3 hanga 4 leenjiidha. 4 hanga 5 immoo halkan keessaa namoota gaaffii qabaniif gaaffii isaanii deebisaa. Sa'aatii 2 qofa kan inni isinii wajjin turu jechaadha. Kanumtiin pilaatfoormii sanarra turuyyuu sa'aatii 2 qofa. Garuu qarshii gaarii ta'een argadhaa jechuudha. Kanaaf waamichan isinii godhaa jiru kun waan namni anaan itti affeere miti. Waan inni ofii koo barbaadee argadhe narra immoo isiniin itti affeeraa jira baay'ee. Isuma dhugaa namni nan affeerre anaan. Namni nan affeerre. Anatu ofii kootiin barbaadee argate. Kanuma isiniin jechuu barbaada.